Ja, het is eigenlijk een toepassing. Dus ik laat het allemaal zien. Aadaatni agarsiisuu fi qophii kana qopheesse modeela Maadura Deemeetiin jiranii jechuun aadaatiinis federaatiinis jechuun anillee aadaati ijoollee namuu aadaa uffata aadaa kana hedduu namatti tola aadaa agarsiisuudhaaf galatoomii waan nu guddiste. Batfolcha traditional klera Thank you. Asitti organic. Asitti organic. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Desa tu itu. Orang mungkin ramai bos tu jangan dapat. Dunia aku jangan dunia aku jangan. Asitti organic. Oh, dunia aku jangan dunia aku jangan. Good job. Asitti organic. Number khudan mucaa nambara khudan xiqqaa kanaa kan gaaddisa Oromoo Neezerlaandii gubbaa katabbiidha isaan badhaasa qabaa fi takkaffaan ijoollee tana keessaa isaa lammaffaan Mo'aaz Yuusufi Mo'aaz akka gartee goolkibbaadha tokkoffaa jabaa mucaa jabaa jedhanii badhaasni qophaa'ee fi jira dhufee haa fudhatu. Maqaa gaaddisa Oromoo Neezerlaandiitiin maadaaliyaan qophaa'ee fi jira. Ijoollee daa'imman kubbaa taphatte keessaa mucaan sun tokkoffaa waan ta'eef badhaasa qophaa'ee fi jira geeballee isaa fudhataa. Badhaasa ijoollee sadaffaa keessatti nana akka badhaasaatti harka dhawaa fi harka dhawaa sagalee godha.
ummanni kuni ummata halee akka keenyatti gabrummaa jala ture arra bilisoomee biyya qabu baqataallee waliin taanee jiraannu nulleen fakkii kana keessatti if haalaallu jechuudhaa fi warra Eertiraa kana afeerree wajjin taphanne isaanillee sadaffaa ba'anii qophii keenya ta'a akkanaa fuula dura bal'inaan hojii taphannaa kanuma isinitti himuu fedheeti. በጣም እናመሰግናለን ለዚህ ዝግጅት ስለጋበዛችሁን በጣም እናመሰግናለን። በጣም ደስ ብሎናል። አሪፍ ነበር። በጣም እናመሰግናለን። ኦኬ ኦሮሚያ ሻል ቢ ፍሬ ኦሮሚያ ሻል ቢ ፍሬ Humnaanis bira dhaabbatanii ijoolleen tun akka galmeessu godhuudhaaf warri bira dhaabbatan miseensota Gaaddisa Oromoo Neezerlaandiitis taatanii saahiboota keenya hundinuu hedduu galatoomaa ulfaadhaan isiniin jira.